Jaalaltii isaa isinii haa taatu. Laal, urgaa isii booda ajaan hin jirre Rabbi isin haa urgeessu. Mi'aa isii booda hadhaan hin jirre Rabbi isin haa mi'eessu. Ulfina isii booda xiqqeenyi hin jirre Rabbi isin haa ulfeessu. Khayrii hunda walitti Rabbi isinii haa qabu. Hamtuu mara Rabbi isin irraa haa qabu. Hamtuu mara Rabbi isin irraa haa qabu. Kanaaf insha Allah qaallichaatiitu tanbiya dhaabuu dinnaan nabiin hin dhumuun dhuminaayii je'ee huccuu fudhatee fiigaa kutee ja'a. Aboo nabiin hin dhumu hin dhuminaayii je'ee carqa facaasee kutee jaan. Wayi akkas taatanii reemma isin? Boon ta'ane haa. Wanni amma dhaamsiniin irraa maayyii kaniin gartee dhaammadhee gartee bu'u gizii amma jirru kana keessa firaqa tokkootiitu darasaa keessaa fi nama aalimaa garii keessa gartee deemaa jira. Na dhageessanii? Nama aalimaa arrabsuu, sheekootii teenya arrabsuu, xalabaa keessa gartee seenanii isiin san wayii nu taatiire? Maal jettan? Maqaan ummata salafaa gaarii moo gaarii? Abii Bakrii ni jaallanna? Ummata salafaa ni jaallanna? Jaarraa sadeen san ni jaallanna? Warri ummata salafu saalii jaallatu mee harki keeysan? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Gaachee na maqaa gartee khawaarijaan akka jirtu taate, ahbaashiin akka jirtutti taate, asiin dura gartee khawaarijaa fi gartee ahbaash firraa duuluudhaaf iyyaati gartee turre. Amma mana keessan ol seenanii Yamanii fi ammaas kara Riyaadii fi akka sheeka keenya Sheek Muusaa Su'aalaa. Kanaaf isaannan akkanaa kana gartee arrabsaa jiran jarattiin tun. Ulamaa gurguddaa kan mee namni Shee Aadam Tuulaa arrabsu nama san ni fudhanna? Eh? Amma bar qilleensi kanaatiitu jiraayin dhaamsa kiyya ka macarrashaa kana godha. Ni fudhannaa nama Shee Aadam Tuulaa arrabsu? Ha Shee Amma Watar arrabsu? Ha Shee Muusaa Su'aalaa arrabsu? Ha Shee Jamaal Aratanyaa arrabsu? Sheekottii walumaa gala shee joolluma xixiqqashoo aana oowu nan beekne maal? Yunivarsiitii keessaa gabbaate maal? Aana oowu nan beekan. Tokko tokko waaqaree waan kana haasoo bitamaa jedhaniin. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam aakhiru zamaan ka yogguu aduun dhiite namni iimaana qabu galgala kafaruu dhufa je. Ka galgala iimaana qabu ganama ka kafaree buluu dhufa je. Sababiin hoo maali jennaan yabii'uuna diinahum bi'aradin min addunyaa jedhan. Diin addunyaadha gurguratan jedhan. Kanaaf silkii keessa waan amma qilleensarra jiru ka habbaa tokko ragaadhaaf laalni agartani.